Ahibbatii fillah assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafii kalee warra sahaabaatirraa alayhim minallahi ridwaan akkaan hadiisa odeese nuuf himaa ammaas tartiibaan nuuf himaa jennee innaawaa gariin keessan maasha Allah Allahum baarik rabbiin beekumsa qabdan ka faayidaa isin haa godhu hawaasa keessan ka fayyaddan rabbi isin haa godhu. Innaawaa tartiiba qofa barreessuu oduu hin ta'in hadiisa isaan odeessan cufaatu himtaniiwu. Maasha Allah waan akka nama gammachiisu. Warri kaan hadiisa odeessee isaan nam torba Abii Hureyraa, Abdillaahi ibn Umar, Anas ibn Maalik, Giiftii Aisha, Abdillaahi ibn Abbaas, Jaabir ibn Abdillaahi al-Ansaarii, Abii Sa'idin al-Khudrii alayhim min Allaahi ridwaan. Tartiibni akkana warri tartiiba akkanatti keessan arkattanii jirtanii Rabbiin isinirraa haa jaalatu nu cufaatu beekumsa faayidaa qabu fuula isaatiif Rabbiin nu haa kennu. Assalaamu alaikum warahmatullah.